ishee oduun bira dhaqee yuunatti tola. Bira dhaqee tanan xiqqoo ishee taasisee too dhufamee nan yaada nan irraanfachiisa caaltu. Ofuma kee yoo dandeessi gaariidhaan of. Natti hin kaasin waa'ee biyya alaa. Abbaan kee yoo si arge si gurguramuu akkaadha caaltu. Abbaa caaltu sanitti si gurguruudhaaf ka'a. Meekee tanaadha caaltu bira deema. Cumaan micayyoo koollee. Micayyoon caaltuudha kamaal caaltuu koodha. Ati caaltuu maal siin gannii too siin jechaan jirtu. Intala koo siin jechaan jirtu. Atis intala haadha ganna haadha caaltu. Caaltuunis intala koodha. Ati gannuusis intala lama qabdii. Ati caaltuus intala lama qabdii jechuudha. Akkasitti olii galle. Ati caaltuu waxxaatiidha intala koo yoom fiiddeetuun quufne. Maatiin ishee yeroo san qabanii jaarsatti yoomsiisan kun maal gootu? Hiriyyuma tiyya. Ana laali haadha caaltuu laali coree fixa jaarsi sun. Way jaarsi sammoo. Akkumatti deebiidhaan jedhan maal boonsa karasiin dhugasii. Meekee tan haadha caaltuu bira deemaa akkasumatti taayitii. Buna dhaabiin eegime. Yoo tole jette fidee kan dhufaa buna dhaabiin. Mee yaadarraa jijjiirraa haadha caaltuu jajjabeessi. Homaan taatu immoo caaltuun. Haadha caaltuu hin jajjabaattaa re'ati. Akkamiin jireenyi maal sitti fakkaata? Amma bee duratti yoo intala koo irratti bilbiltu san ishee biraan ture. Waa'ee caaltuu taasofta ture. Homaan taatu godhe rabbuma kadhadhuuf waaqayyoon ishee waliin haa ta'u ishumaaf waaqayyuma kadhadhuuf. Homaan taatu bilbila hin kennaniif ta'a. Haaraa waan taateef bilbila kennuufi baachuu danda'u malee haga sun dhaabsitee illee teessoo argattee hin bilbilti. Homaan taatu yaadda ina haadha caaltuuti. Homaa miti. Way garaa dhala. Maalan beekaa dhagannii ta'u. Nan yaadda baay'ee tokko mucaan koo maal taate jedhee. Hin turte naan bilbille. Waan isaan beeku naaf na jibbisiisa maalum jireenya mallee jibbe. Yaadni koo ishuma bira jira. Woo mana jalaan ta'in waaqayyoon ishee waliin haa ta'u. Osoo yeruma tokko naa bilbiltee achi ga'e ammaa koo naan jettee natti tola. Kun jaarsi immoo na fixe way. Na coore. Gaafuma haadha maatiin koo qabanii jaarsa kanatti na heerumsiisan guyyuma san qabame carraan koo. Guyyuma san qabame ana mallee intala koo carraan sun akka carraa koo hin taane jedhee tana fuudhee biyyaa baase kun akkanatti yaaddoodhaan do'amu. Maalan godha caaltuuti. Carraan kiyya kun sin dhaqqabin jedhee tan fuudhee biyyaa si baase. Ergan deemtee immoo turte naan bilbille yaaddoonis na ajjeese. Nagumaan naaf ta'e. Mana jirtu akkam? Komolta haadha caaltuu? Maalidha ammoo? Maal haasaa jirtu immoo haadha ganniisanii walitti qabamtanii ta'u? Waama caaltuu san bilchaan ta'in. Maala Immoo sakkaree dhufe. Maal haasofna? Waanuma mucaa koo taasofna. Mucayyoon erga biyyaa baate bilbilteen beektu sila. Ati waa'ee ishee maal yaadda sila? Sim jetteetuma haraqeedhuma kana dhugdeetuma galtaan waanuma isaa wallaadha. Dudda immoo maaltu si kute? Hojii keessantu dudda si kute? Duddi na cite jedha cufaa. Caaltuu ta'a. Waanuma mucaa sana haasofna waa'eedhuma caaltuu bilbilteen beektu naan jedhanii. Amma haadha caaltuun jajjabeessuu dhufe abbaa caaltuu sin akkamimi? Hin jabaattuumi. Haraffi jedhaa taa'aa gadimi. Matti naqeetuma gala haraqeedhuma gala. Maali kun jaarsa kana? Mucayyoo isaati tasumayyuu yaadu biyyaa baasanii. Abbaa caaltuu ta'a sin jalaa jedhu asuma ta'a asuma. Hin kuftu eeggadha. Akkasumatti ta'a.
Kun akkanatti heerumsiisee tan abbaa qabeenyatti gaabiidhuma kanallee yoonarraa jijjiirti jedhee. Gaabiidhuma kanallee yoonarraa jijjiirti jedhee tana. Haati ishii fuutee biyyaa baaste. Waanuma ishiin gootu biyya manallaa. Koofiyyaan narraa dhumte. Gaabiin narraa dhumte. Kanumallee narraa jijjiirti jedhan. Abbaan qabeenya immoo namichi qabeenya qabaa. Abbaan immoo abbaa mucaa qabeenya qaba sirriitti qabeenya isaa alaa mana kan fudhate. Offisuma takkallee wanti offisti gaabii tanaan irraa jijjiirti yoomifanii ishee qabadhee taa'a mana keessatti goromtee. Fuutee biyyaa balleessitee ganamaa galgala waanuma isheetiif na caqacaqxi immoo. Sanummoo hin dubbata. Abbaa caaltuun maal gootre garaa dhalaatii yaaddofte. Abbaa caaltuu sinillee waan gaariin goone micayyoon ganaa daa'ima barachaa jirti. Heerumsiisuudhaaf hin qabdan ture. Haati caaltus maal gootre kanuma biyyaa baasuun ishee yoo carraa dhumti ishee kun akka ishee jalaa hin banneef ijoolleen hiriyoonni ishee kun baratanii iddoo guddaa ga'anii waan gaarii qabatanii. Isheen immoo karaatti akka nafneef haadhuma kanama. Haati sirriitti yaaddi kanuma waan ta'eef abbaa caaltuu kanama. Coreeffate. Ganniifi maal taati jettaniit barumsarra jirti. Barumsarra jirti micayyoon barumsa ka'u baradhee xumuree iddoo guddaa ga'een jireenya keessanitti sin jijjiiraa jetti. Neenumaa barattee iddoo gaarii hageessu. Ani waan matakka yoo ishiirraan barbaadu. Lakki abbaan illee hin jedhu kanaan illee hin jedhu biyya ormaatti homaan erginu. Lakki abbaa caaltuu heerumallee hin geenye micayyoon koo ganaa daa'ima barumsarra jirti. Heeruma hin geenye jettaa micayyoo bareedduu ta'u. Abbaa dhumti gannii kuni micooma kana maaliif akka warqiitti ilaalaa? Daa'imni barattee eessa geessi? Qoy sanuu dubartii baratanii eessa ga'u? Adeemanii heerumanii. Yoo akka haadha caaltuu godhuu baatteetillee fuutee biyyaa baaste. Silaa gaabuma tanallee nutti jijjiirti jedhee tana. Fuutee biyyaa baaste kun akkanatti. Malakkuma shanan fudhadhe. Malakkuma shanan takkan fudhadhe. Maalin sakkara. Haadha caaltuu mee buna natti dhaabe bishaan mi'aastee siqaata dhufte yoona buna hin danfistuufi. Waa'eedhuma haadha caaltuu dhumtituun warqiidha ishiidha. Mee gahee buna naa dhaabe. Kan sakkaree garuu lammoo kan loloo nama najaayoo. Caaltuun warqiidha. Warqiidha intalli too warqiidha. Siif hin galu malee si. Maal si gala sila dullumatu sitti taphata. Sababa keettan fuudhee biyyaa baase micayyoo ko. Sababa keettan fuudhee biyyaa baase amma kunoo qalbii dhabee akka nama maraatee ta'a. Gaabii sitti jijjiirti. Isaa raqeedha nudhu kanaan hin bitattu gaabii. Micayyoo ko umrii ishee malee gurgurattee too gaabii bitatta. Gaafuma maatiin koo fuudhanii sitti na heerumsiisan carraa koo qaban. Carraan ishee akka carraa koo qabametti. Carraan intala koo akka hin qabamneef fuudhee biyyaa baase immoo. Bishaan naa jira sanuu. Haadha caaltuu kun akkana maalan godha sila maalan godha. Danda'uudha waan biraa waan godhu tokko qaba. Buna mallee siin hin jenne haadha caaltuu koo qalbiin qabu. Qalbiin na keessaa baate kunoo micammaa bira na jira. Mee buna hin dhugduu